السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجرتني هردفتك يا دنتنا برمسا أدتي تكو قبل اسم فينجرا برمسا هدو اسم برباچسو جچادا وكاستن وروتا يوتيوبرا وجتني في أكسما نما كون السني فايدة برمسي كهردان تنا جچادا يرو تنبينالي وجنو جچادا سورة أدى باك جراوند ديسا جچادا ريموف غوني akkamitti akka itti tambinalii ajaa'ibaatti hojjechuu dandeenyu jechaadha. Kanaaf akkamitti akka itti hojjennu walii ilaallaa. Ani sulxiidha. Chaanaala kiyya kana keessa seentanii jechaadha barnoota hedduu kunoo akkuma argaa jirtan kana barsiisee jira. Sultuu aappii jettanii yoo itti barreessitan jettan barnoota hedduu as jala argachuu dandeettanii. Kanaaf please subscribe godhaa na gargaaraa isin jira warroonni mootummaatti chaanala kana isin bira taatanii jettan like share godhaa na jajjabeessa isin jira. Amma kallattimaan gara barumsaatti isin dabarsa. Duraan dursitanii amma wanti isin barbaachisu jechaadha. Kallattimaan pilaastoora keessanii seentanii pilaastoora keessan yeroo tokkoof ni cuqaastu. Erga akkanatti isin baasee jedhee background changer jettanii kunoo akka an amma barreessaa jiru kana jechaadha. Barreessitu jechaadha. Background changer yoo jettan tokkoffamarratti isin baasa. Ka duraa san jechaadha. Ni filattu jechaadha. An waan gabbifadhee jiruuf open jedhaa isin gabbifachuu dandeettanii jechaadha. Namoota miiliyoona 10tu gabbifatee jira. Hedduu tokko background barreessuudhaaf baay'ee bareedaadha. Kanaaf aappicha gabbifadha isiniin jedha. Amma gara barumsa keenyaatti imalla. Aappicha keessa seenne. Amma aappii gabbifannee jirra jechuudha. Kanaaf aappichi kunoo background changer jedhaa kunoo argaa jirtanii kan duratti isin mul'isan jechaadha. Aappichi kunoo kana isa kana keessa yeroo tokkoof ni seentu jechaadha. Maaltu isin barbaachisa aappiin kun? Wanti inni isin fayyadu jechaadha. Suuraa jechaadha walitti qabdanii jechaadha. Tambinalii itti hojjechuu barbaadan san background isaa akka ajaa'ibaa kana remove isiniif godhaa jechaadha. Kanaaf walumaa ilaalla. Kallattimaan amma aappicha keessa ni seennaa jechaadha. Walumaa ilaalla. Kallattimaan amma aappicha keessa seennee jirra jechaadha. Kaameraa jedha galar jedha yoo barbaadde kaameraan kaasuu dandeetta. Kaameraan kaastee suuraa san background isaa remove gochuu dandeetta. Ammaaf galarii keessa seennaa jechaadha. Okay, anammaaf mee suuraa tokko fudhadhaa jechaadha. Okay, anammaaf suuraa nan fudhadhu jechaadha. Suuraa Dr. Zakir Naik tokko isa tokko fudhadhaa jechaadha. Tambinalillee isuma fa'aa hojjechuu barbaada jechaadha. Suuricha erga fudhadhee jedhee raayitii gubbaa kana yeroo tokkoof ni cuqaastu jechaadha. Inni hedduu jechaadha xiqqoo. Kunoo akkuma argaa jirtan jechaadha. Suuricha automaatikaalii jechaadha. Remove background nu godhee jira jechaadha. Kunoo background isaa duratti kunoo akka amma argaa jirtan kana amma mootu garuu remove godhee jira jechaadha. Kanaaf amma gara qafoo kennaatitti akkamitti akka itti buufannu waliin ilaalla. Kunoo edit kan jettu kunoo gubbaa tana ni tuqxu jechaadha. Erga edit kan jedhu san tuqxanii jettanii kunoo mallattoo garagalee jiru kana jechaadha. Kan daawunloodii fakkaatu kana yeroo tokkoof cuqaastanii jettan saving image jedha gara image keessatti tareera nun jedha. Akkasuma close gootanii keessa baatu jechaadha. Suurota wantoota biraallee jechaadha. Aappichi kun kunoo akkuma argaa jirtan filter jedha, overlay jedha, adjustment jedha. Wantoota hedduu of jalaa qaba. Kanniinis keessa deemtanii itti fayyadamuu dandeettanii jechaadha. Suuraa irratti edit wantoota adda addaa filterii kanas fayyadamuu dandeettanii jechaadha. Bifa wantoota adda addaati.
halluudha jechaadha. Kanaaf obboleewwan tiyyaa suurota muluu jechaadha. Kallattii ma'ana mul'ise kanaan gabbuufattanii amma gara piiksilaabii seenaa jechaadha. Erga suuraa akkanatti qopheeffannee gara piiksilaabii namni piiksilaabii hin qabne hin jiru yuutuubaroota ta'ee jechaadha. Kuwwanis namoonni hin qabnes pilaastoora keessa seentanii piiksilaab jettanii yoo itti barreessitan ni argattu jechaadha. Kanaaf amma kallattimaan gara piiksilaabii seenee akkamitti akka itti hojjennu waliin ilaalla. Kallattimaan appicha keessa seenee jira amma. Kunoo amma appicha keessa seenee jira jechaadha. Appichi akkanatti nu ba'ee jira. Wanta kana dilee godha jechaadha. Kunoo mallattoo dilee ta'etu gubbaa asii tana tuqee dilee godha. Amma tambinalii yuutuubii hojjechuu barbaanna jechaadha. Kanaaf maaltu nu barbaachisaa dura 16:9 filachuu qabna jechaadha. Saayizii yuutuubii jechaadha 16:9 kanaaf mallattoo kunoo tuqaasii kanatti hundee jechaadha. Sorry. Ergasii image size ka jedhu kana yeroo tokkoof ni cuqaastu jechaadha. Ergasii kunoo bakka kan argartanii custom bakka tana ni cuqaasnaa jechaadha. Erga achi cuqaasnee innee YouTube thumbnail jedha. Argaa jirtan natti fakkaata. Isa kana yeroo tokkoof ni cuqaasa. Ergasii okay godha jechaadha. Amma akka ajaa'ibaa kana jechaadha. Saayizii thumbnailii kennaa uumannee jirra jechaadha. Amma wanti ani filachuu qabu jechaadha. Background jechaadha. Background yoo barbaadan background as keessaa illee filachuu dandeettanii. Background hedduu qabaa jechaadha. Background hedduu qabaa jechaadha. Anammaaf kaadha backgroundota hedduu qabaa jechaadha. Kun akkuma argaa jirtan. Kanaaf anamma background jechaadha qafoo kiyyarraa galarii kiyyarraa fidachuu barbaada waan ta'eef achi tuqadhee jechaadha. Mallattoo iddoo fakkaatu san tuqadhee qafoo kiyya keessaa background fidadha jechaadha. Amma qafoo kiyyarraa fidadhee jira jechaadha. Kanaaf amma suuricha kana jechaadha kana guutuu qabdanii jechaadha. Seeraan tolchitanii jechaadha akka inni ittiin beeksifnetti. Amma akka ajaa'iba kana guutee jira jecha. Amma maal gochuu qabnu akka inni nu jalaa hin sochoone jechaadha. Bakka kanatti hundee qulfii itti goonaa jechaadha kun asitti. Amma tasuma socho'uu hin danda'u. Amma ammootu wanti nu hafe jechaadha. Suurata duratti background isaa remove godhanne san fidannaa jechaadha. Ammas mallattoo iddoo kanatti hundee qafoo keenya keessa seennaa jechaadha. Kazaakir naayikana fidadhee jira amma. Kazaakir naayikana erga kazaakir naayikana fidadhee jira. Akkasuma kaawwanis jechaadha. Kan namoota waliin hojjechuu barbaadesan jechaadha. Ni fidadha. Akkasuma kanallee fidee jira jechaadha. Isin suuta jechaadha tolchitanii akka isinitti waan jennetti hojjetachuu dandeettan. Anama barumsaa waan ta'eef dhiifama xiqqoo ariifachuu jira jechaadha. Ammas suuraa raayyaa abbaa mancaa tokko fidadhaa jechaadha. Ustaaz raayyaa abbaa mancaa kana fidadhee jira ammas. Suuraa ustaaz raayyaa abbaa mancaa tokko fidadhee jira. Ammas suuraa tokko kiyyuma jechaadha. Akkuma argaa jirtan jechaadha. Amma akka ajaa'ibaatti jechaadha. Hojjannee jirra jechaadha. Amma hoo maaltu nu hafaa jennu fakkeenyaaf hojjannee jirra. Kanneen amma qulfii itti godhadhaa jechaadha. Kana jalaa bakka sanii hin sochoone. Qulfii kanneen irraa deemtanii jechaadha. Qulfii itti godhattu ergasii achi tuxxanii keessaa baatu. Amma hin socho'u. Amma hoo maaltu nu hafee fakkeenyaaf amma
ammas mallattoo asii kana tuqxu jechaadha. Iddoo kana ni tuqna yeroo tokko ergasii text ka jedhu asii kana isa kana keessa seennee kana akkana godhannee jechaadha. Wanta jennee barreessuu barbaannu sani itti galchinaa jechaadha. Anama fakkeenyaaf mee suuraa qindeessoo dhee barreessaa. Ergasii okay godhaa jechaadha. Erga akkanatti okay godhee jedhee as jala deemtanii jechaadha. Kanniin jala jechaa kunu foontii filachuu dandeettanii jechaadha. Wanta baay'ee of keessaa qaba. Saayizii ammatu wanta kana jechaadha. Barreeffama kana fakkeenyaaf isin kana caalillee jettanii itti barreeffachuu dandeettu jechaadha. Yoo barbaadan illee akkana diqqeeffattanii barreeffachuu dandeettanii jechaadha. Anammaa fi barumsumaa waan ta'eef diqqeessee tumaan ariifadhee isin mul'isaa jira, dhiifama isiniin jira. Akkasuma erga barreeffama kana gootanii jettanii wantoonni as keessaa jechaadha. Kalarii wanta kanaallee tolchuu namni barbaadan jecha kun argaartanii jijjiiruu namni barbaadan akkasuma wanta hedduuf keessaa qaba. Akkasuma barbaadan bakka ida'uu kana tuqxanii jechaadha. Asirraa akkanatti filattuu dandeettanii jechaadha. Yoo barbaadan seeraan diimessuu barbaadan fakkeenya bakka kana filadheera. Seeraan tolchee diimessuu barbaade kanuma akkasitti wanna godhee okay godhaa jechaadha. Kanaaf amma barreeffamni sun diimateera. Amma hoo maaltu nu hafe barreeffama kana foontii isaa jechaadha filachuudha. Foontii kan jedhu kan argaartanii. Foontii kanas as keessa wantoota hedduu jira. Hoo yoo barbaadan mootummaa foontis kan jedhu Chrome keessa seentanii gabbuufattanii jechaadha. Anas ammaaf gabbuufadhee hin qabu. Yoo barbaadan online irraa buufattanii foontii barbaadan fidachuu dandeettanii jecha. Ana ammaaf kama kaayii maastariin naaf kaayee tokko haa filadhu. Mee kana filadhee jira jechaadha. Ergasii erga kana filadhee amma hoo qubee kana irratti hoo maaltu nu barbaachisaa wantoota hedduu nu barbaachisaa jechaadha. Yoo barbaadan background wanta kanaallee jijjiiruu dandeettanii jechaadha. Background adii ta'e wanta barbaadan jijjiiruu dandeettanii. Ammaaf background illee barbaanne X godhee remove godhee keessa ba'a. Akkasuma stroke goonaa jechaadha. Akka seeramu akka if diqoo guddatee nu mul'atu yoo barbaadan akkanatti wanta hedduu jechaadha. Kanaaf aga isinitti tole jecha ilaaltanii itti guddifachuu dandeettanii. Akkasuma shaadoo kanas ni bantuuf jechaadha. Akka isinitti toletti obboleewwan kiyya sirreeffachuu dandeettanii jechaadha. Kanaaf barumsi kiyya kaardhaan tanaa kana fakkaata. Yoo daawunlood godhachuu barbaadan jechaadha. Bakka asii kan tuqxanii jechaadha. Save ka jedhu kana yeroo tokkoof tuqaastanii jechaadha. Ergasii kun bakka kana custom bakka jedhu kana tuqxanii jechaadha. Wayita bakka custom jedhu tuqxan kana high jedha, very high jedha, ultra dha. Isin kanneen keessaa akka isinitti tolte anammaaf very high ka jedhu kana filadhee save godhaa galarii kiyyaati jechaadha. Kanaaf galara keessa seennee walumaa ilaallaa. Kanaaf kunoo galarii kiyya keessatti amma argamee jira jechaadha. Kunoo kanaaf ka walumaan duratti wajjannisan jechaadha. Akkasumatti tambinalii biraallee jechaadha. Isin fakkeenya isiniif godhee hojjechuu dandeettanii. Egaa hordoftoota kiyya barumsi kiyya kaardhaan tanaa akkana fakkaataa jechaadha. Yaada yoo qabaattan koomentii naaf kaa'aa. Akkasuma warroonni maatii chaanala kanaa hin ta'in please na jajjabeessaa isiniin jedha. Hanga barumsa itti aanu walitti deeminutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.